Nan boy imin maka ba chunda tabe je chura. Maybe du just ni bane isinar kisise. Iti daba ragara asat ye chura video sini bana. Kamera rar kan kabat injira. Hojiran jiran gatai war abu tijra video kana ilale. Hindi toko gara na nyate chura rehor argeni. Maybe du just ni bana video chala. Wan na magadisi suje chura. Hati mucha kana. Mana hidagan tijir tijir chura badi sen balesi tayarin beku. Gara boodaatti qoradde biiduu jalaalee siniifidha jechuudha. Mana hidhaa galtee jirti jechuudha. Haati mucaa kanaa ijoollee dhiira tokkoo fi dubara tokko obboleessa isheetti laattatteetu mana hidhaa jirti jechuudha. Daraatti laattatte naaf eegii dhibee isaanii yoo isaan dhukkubsatanii yoo isaan beelaanii beela naa baasi jetteeniitu ofiisheetti mana hidhaa jirti. Badiisheen balleessite aan hin beekuanii. Saniin booddee obboleessi kun eessummi ijoollee kanaa jechuudha. Ijoollee kana. Yoo seen dhukkubsatanii dawwalamee addaanna duraa citee egaanni akkuma duratti jedhee baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaa dhugaa dubbachuu fi ani gara jabeenya akkasii nagarre obboleessatti kennatte ilaala. Eessuma ijoollee kanaa waa inni godhu obboleessa isa guddaadha. Aree manaa baasee obboleessa isa guddaa sadiina fakkaate dhiira lamaa fi dubara tokkodha jechuudha. Isa guddicha aree manaa baasee. Saniin booddee inni bakka itti galee mucaan ijoollee mucattiisee ammaa kanammoo mana ollaatti geessee ana hin gurgurata ta'ee waa inni godhu hin beeku. Mana honaa keessattitu dhaqanii hidhan jechuudha. Biidiyoo isaa isiniif hin maxxansa. Mana honaa mana duwwaa keessatti dhaltuu wa'ii balbanatti cufattee jirti jechuudha. Balbanatti cufattee jirti waa isheen gootu hin beeku. Ijoolleen dhiiraa gurguddoo baay'eetu galee ba'a jedhani manicha bakka. Hedduu tokko nama gaddisiisa jechuudha. Biiduuchi biidiyoo dhugaadhaan waraabame biidiyoo kijibaa miti. Manichumtiyyuu kan dhaqanii ilaalan baraa keessa jechuudha. Maninni keessa jiru namtichi sun mucaan sun keessa jiru jechuudha. Mana qobaa baqa iddoo suuqa wayiiti. Kanaaf boollee baay'ee nama gaddisiisa. Mee obboleessisaa mucicha fudhadheen ba'a jedhee biidiyoo ol fuudhee akka tokko godha biidiyoo muree dhufeen jira. Biidiyoo isaas isin argisiisa. Sekoondii 26 bifatee anaa nyaatuuf mucaa wallaalaa. Intuma na fakkaata irree bana fakkaata. Saniin booddee sayyuu obboleessi gaadhaqee argatee fudhatee yeroo meeqaan meeqatti deddeebi'ee hin dide jechuudha. Kennuufi didee mucaan achiin kunuun siree irratti du'aa jira. Kennuufi didee itti deddeebi'e. Saniin booddee dhaqeetu warroota karaara dhaqanii interviyuu godhan kanaa warroota miidiyaa hojjetan kana dhaqee waame. Kaameraa fudhatee dhaqee jechuudha. Olgashuu didee jechuudha. Olgashuu jennaan leebaa hin dhuftee, hattichaa hin dhuftee jedheen jechuudha. Mucaa ishee durbaa jalaa fuudhee mitiire ammasa kana egaa kennuu didee hin dhuftee hattichaa jedhanii olgashuu didee isa booddee waliin qabanii waliin lolanii dhuma irratti bakka olgashuu didee nan gurbaanni darbatee olgalee obboleessi isaa egaa akkuma argitan sireera ciisee jira. Itti olgaleetu. Waliin qabanii intaloonis rakkoon kee maanii mucaan kun akkamitti dhukkubsatee akkastaa akkamitti siree irratti du'aa otuutti jirtu jennaan adaraa obboleettii dhana fakkaata adaraatuun harka jiraa hin kennu jedhe mucaa kana hin dhowwate hin kennu jedhe osoo waliin qabanii akkuma ta'etti jechuudha mucaan fudhatee ba'e jechuudha. Aniin booddee intaloonis seen interviyuu goote sunis haragaa ga'u barbaadde tasgabbaa jechuun barbaadde inumaa dide jechuudha. Namtichi tokko lanyaa wayiiti rabbiin isaa qajeelchuu ilaalaa gara jabeenya ilma namaa gara jabeenya ilmi namaa ammanni nama irratti hojjetu jechuudha. Wallaahi waan baay'ee nama gaddisiisu waan baay'ee onnee nama cabsuudha. Namni tokko yookaan rakkattee yookaan waan ta'e taateeti kan isheen amma mana hidhaa galtee jirtu haati yookaan rakkattee hatte ta'a yookaan immoo waama tokko tirkatti qabame ta'a yookaan nama ajjuu wal lolte ta'a. Badii kana qabdi na fakkaata idimee dheertuu fudhattee jirti mana hidhaa keessa turtee jirti. Kunoo akka itti ijoolleensee gaazexamaa jirti akka itti ijoolleensee olii gaafa caatee. Kunoo eessummiitti taphata jechuudha. Yeroo tokko gaafa teessee ilaaltu namatti itti abdattee namatti nama garaa kooti dijettee daa'ima keetti laatatte daa'ima keetti dhiiste deemtu inumas jalaa miidha jechuudha. Namni kamiin iyyuu
abbaa haadha irraan kan hafe yookaan immoo haadhaaf abbaa irraan kan hafe namni daa'ima keessa irraan sii kunuunsee sii qabu gonkumaayyuu hin jiru jechuudha. Wallaahi kun ol akkasitti bakka garaa dhumte laphee mana'u yookaan immoo garaa mana'u walii hin qaban jechuudha. Kun akkasitti nama gaddisiisa. Wallaahi waan hedduu na gaddisiise. Onnee kun acabse. Wallaahi nan booyani. Yaa rabbi kiyya. Inumaan booyi miti. Wallaahi inumaan maraadhe. Maaliif gara jabinaan mana ga'u eessumatti eessumni mucaa akkana gochuu ishee durbaa akkasitti dhiirota itti taphachiisu. Isa kana immoo mana keessatti ol deebisee reebu. Saniyyuummoo isheen kun obboleessa koo bira nageessaa jette ganamaa galgala cinqite jechuudha. Gurbaasaa biidoo kana waraabe jechuudha. Argitanii gara jabeenyaan mana ga'u. Ilmi namaa waa inni keessa jiru, waa inni keessa oolu rabbi tokkicha qofa beekaa jechuudha. Namumti nagaan hin jiru. Namumti waan gaarii namaaf yaadu, namumti nagaa namaaf yaadu addunyaa kanarra hin jiru. Wallaahi hundumtiyyuu namatti taphachuu barbaada. Isa fira keessa ta'e, isa dhiiga keessa ta'e, isa wajjiniin dhalattees ta'e bakka namni hundumtiyyuu foonsaa gabbifachuu yookaan qoonqoosaa guddifachuufitu jiraata jechuudha. Malee namni namaaf yaadu tokkoon iyyuu hin jiru. Kun mucaasaati. Mucaasaa irraan kan hafe mee maali? Kan mucaan mana qorichaa dhabee manatti du'u, kan akkasittiin mucayyoo sanatti taphachiisu mucaasaa irraan maaltu adda baasa kana? Mucaa obboleettii isaatii, ijoollee obboleettii isaatii jechuun kanuma isaati bara, dhiiga isaati bara. Kan dhiiga isaa ta'ee jiru maqaan kan isaanii waamamne malee maqaa walumatti baate. Kanatu nama ormaa fide itti taphachiise kun ijoollee akkasitti akkas godha jechuudha. Wallaahi waan baay'ee nama gaddisiisu, hedduu tokko nama gaddisiisa. Wallaahi biyya keenya biyya nagaa godhu rabbiini. Wanti dhageenyus waan gaarii miti, wanti arginus waan gaarii miti, gurri keenyas waan gaarii hin dhaga'u, iji keenyas waan gaarii hin argu. Wallaahi waanuma isaa wallaallee jirra. Wanti biidiyoodhaan waraabamee gabba'u, waan namatti tolu miti, waan ija namaatti tolu miti, waan gurra namaatti yoo dhageesse namatti tolu miti. Bakka hundumti isaayyuu nama garramaa jechuudha. Rabbiin nu qajeelchu. Nuti addunyaa kanarratti nafnu boriin boqonnaa. Addunyaan kun immoo yeroodhaaf nu goyoomsiti, yeroodhaaf keenya nutti fakkaatti. Bakka ni jira miti re beektu. Kanaaf jennaan rabbiin waaqa jeelchuu isiniin jechuun barbaada. Viidiyoo asitti dheeressee jira. Waan na daawwattanii guddaa tokko galatooma. Kana iyyuu dhokadhee ofirra gattaa'ee waraabee jechuudha. Hojiin qabaa. Kanaaf iyyuu laayik naa godhaa, sheer naa godhaa. Viidiyoo itti aanu fideen dhufa waan isaan irra ga'anii mana seeraatti geessaniidhaa fi mana jiraadhaa fi in ilaallame waan isaan irra ga'anii jiran malee. Ilma namaa irratti daa'ima xiqqoo irratti waan akkasii hojjechuun haraama. Waanuma hin taane waan badiidha. Baay'ee ulfaata. Wallaahi baay'ee ulfaata. Kana jechuun rakkoo. Kanaaf jennaan oduu haaraa yoo arganne isin biraan geggeenya. Waan nu daawwataniif guddaa tokko galatoomaa. Yoo isinitti tolu laayikii godha. Laayikii jaaladhaa. Yoo laayikii gootaniif